caasaan hoggansa maafiyaa kanaa maal fakkaata ka jedhu immoo halaallu. Maafiyaan kun caasaan isaa damee sadii qaba. Sadarkaa sadiitti kan gurmaa'ee jiru. Damee siyaasaa, damee opereeshinii akkasumas damee loojistikii. Damee siyaasaa warra gaaddisa mootummaa jala taa'ee hojii loobii administreetiif cover kan hojjetan. Kana jechuun qondaaltota mootummaati yookiin immoo mootummaatti maxxananii jiranii uwwisa kennaniif hojiin hannaa, hojiin dhuunfaa, hojiin garee, hojiin mootummaan ta'in maafiyaan kun hojjetu mootummaan tarkaanfii akka irratti hin fudhanne harka irra qabanii jechuudha. Hojiin isaanii fudhatama akka argatu chaappaa mootummaa, tika mootummaa, tumsa mootummaa kennanii fi ijji mootummaa akka hin agarre godhu. Yoo jarri kun yakka hojjetu fakkeenyaaf waan isaan godhan keessaa dameen kun godhu keessaa yoo jarri kun yakka kan hojjetu taate adabbiin guddaan akka isaan irra hin geenye qophiilee mootummaa gurguddaa keessatti liitimeet fakkaatanii bakka bu'oota uummataa fakkaatanii akka dhiyaatan kaleessa isin agarsiisan jira fakkeenyaaf naashinaal daayaloog marii biyyoolessaa irratti ijoolleen maafiyaa kana keessa jirtu bal'inaan hirmaatan irreecha irratti qophiilee adda addaa irratti waa'ee aadaa Oromoo uffatanii suufa uffatanii bareedanii Oromoo bakka bu'u. Halkan garuu hojii nama saamuu, hojii nama tumuu, hojii nama ajjeesuu hojjetu. Wanni kun akka itti mul'anne liitimasii isaanii kennuudhaafi. Dameen siyaasaa maal hojjeta? Liitimasii uwwisa isaaniif kenna jechuudha. Dameen lammataa damee opereeshinii kan jennuuni kun hojii ajjeechaa, hojii ukkaamsuu, hojii doorsisuu. This is the enforcement mechanism. Enforcement mechanism kan ittiin hojjetan jechuudha. Dameen sadaffaa loojistikii takkaahu kan murnoota lama of keessaa qaba hojii loojistikii garee loojistikii kuni. Damee dallaalaa fi damee daldalaa jennee warra dallaalaa fi dallaalotaa fi daldaltoota of keessaa qaba loojistikiin kun. Warri loojistikiin kun maal godhu? Warra hojii saamicha lafaa haala mijeessu, warra hoggaa namoota ukkaamaman eenyu akka ukkaamamuu qabu, baankii keessaa meeqa qaba, meeqa akka gaafatamuu qabu kan godhu, san booda maallaqa san baankiidhaan fuudhee kan karaa dabarsu warra kan hojjetu akkasumas import exportii warra hojjetu. Warri kun warra dallaalotaa fi daldaltoota of keessaa qabanii jechuudha. Akkasumas loojistikii kana keessa bakka jarri kun itti dhokatan, bakka jarri kun itti wal gahan, maallaqa biyya keessaa biyya alaa daddabarsu, dokumantiilee feek ta'an. Fakkeenyaaf mana nama tokko yoo ajjeesan nama Shaashamanneetti kan inni isin dhiyeesse, namni tokko ajjeesuudhaan yookiin dirqisiisuudhaan wakiilannaa sobaa fudhachuu, abbummaa dabarsuu kan hojjetan jechuudha gareen kun. So waa sadii qaba. Damee siyaasaa kan uwwisa siyaasaa, uwwisa mootummaa irraa kennu, hojii loobii isaaniif hojjetu, opereeshinii ka hojii tarkaanfiidha. Hojii tarkaanfii ajjeechaa ukkaamsuu doorsisuu horatu, loojistikii ka hojii dallaalummaa fi daldalummaa garee kanaaf hojjetee madda galii garee kanaa kan ta'e jechuudha loojistikiin. Slaayidii agarsiisuu dandeessaa gurbaan teeknikaa keenya. Siyaasa irratti hanga ammatti warri dhageenya hojii siyaasaa waan kanaa hojjechuu irratti Jeneraal Haayiluu Goonfaa ittiin gorsaa pireezidentiiti. Isatti aansee Awwaluu Abdii jira itti aanaa pireezidentiiti. Innis hojii siyaasaa garee kanaa kan hojjetudha. Araarsaa itti gaafatamaa biiroo nageenyaa Oromiyaa. Warri kun warra uwwisa siyaasaa garee kanaaf kennu jechuudha. Warra uwwisa siyaasaa garee kanaaf kennu. Haga ammatti kan irra geenye konkluusiivii miti. Kan haga ammatti irra geenye keessattuu federaalantu inni Oromiyaa qofa irra jirra jechuudha. Opereeshiniin warra hojjetu sadarkaa sadiitti jiru, warra ajajaa sadarkaa oliin irra jiru, warra bobbaa fi warra tarkaanfii fudhatu. Warri ajajaa warra gubbaadhaa waliigala akka Oromiyaatti waan kana hoogganudha. Isaan Koloneel Abbabaa Garasuu, Geetuu Dandeessaa fi Haayiluu Dalasaa jedhamu. Bobbaa irra warri jiru komishinar haga ammatti kan irra geenye bobbaa kan hojjetan keessattuu sochii naannoo Finfinnee irratti godhamu irratti kan hojjetaa jiran komishinar Zalaalam nama jedhamuu fi komishinar Tarreessaa kan jedhaman poolisii Oromiyaa keessa warra jiru. Isaan ajaja gubbaadhaa Abbabaa Garasuu, Geetuu Dandeessaa fi Haayiluu Dalasaa irraa fudhatan gara gadiitti buusu irratti hojii waraana namaa ajaju haa taatu, poolisii ajaju haa taatu, warra tikaa ajaju haa taatu, hojii nama ajjeesu, hojii nama saamuu irratti ajaja kan dabarsu jara lamaan kana. Tarkaanfii kan fudhatu namoota hedduudha kan tarkaanfii fudhatu sadarkaa magaalaatti fafaca'anii. Warra hangammaa sa'aatillee keessa warri akka Baayisaa Qalbeessaa kan Burraayyuutti namoota ajjeesuudhaan haga ammatti nama 57 ol kan ajjeesuun isaa mirkanaa'e.
kan namoota ajjeesu, kan namoota ukkaamsu, Baayisaa Qalbeessaa of jalatti skwaadii mataa isaa qaba. These are squad leaders warri amma haasawwan kuni. Baayisaa Qalbeessaa hin jira. Eebbisaa Galaayee jira. Innis tikarra hojjeta. Bara wayyaan irraa kaasee kan nama ajjeesu kan keessattuu wanni adda isa godhu nama ajjeesee reeffa konkolaataatti baadhatee nama deemu nama he's an assassin of this group. Warri akka isaa baay'eedha. Warri akka Baayisaa warri akka Eebbisaa baay'ee jira jechuudha. Gara gadiitti immoo hoggaa buune warra akka kaasee Qananiisaa agarra. Magaalota irra jiran these are gangsters. Urban based gangsters hojii nama doorsisuu, hojii nama tumuu, hojii nama ajjeesuu warra hojjetani. Shaashamannee wargaadhaan warra akka Boojullaa agarra. Adaamaa fi magaalota biraa kan jiran dhawaataan itti isinii dhufna jechuudha. Dallaalaaf daldalaan qaama sadaffaati. Kunis qaama loojistikii